Isaanirraa ta'e isaanitti ergee. Eegas addunyaa tana gubbaa irratti ilma namaa kana tola adda addaatitti oole. Tola hanganaa fi hangas hin je'amu. Waan nyaatee dhugaa ta'u, waan uffatu, waan yaabbatee deemuun waa hedduudha tola irratti oole. Keessaafuu nu warra yeroo ammaan tanaa tana jiru ummata keenya. Allah ni'imaan Rabbi hanganaa fi hangas hin qabdu ummata keenya. Zamana rasuula keenya alayhi salaatu wassalaam amna baatii lamaa faadha miilaan deeman ummata keenya irra caalaan uumaa gartee warra Rabbiin uumee keessa. Amna baatii lama Makka irraa ka'anii ilaanga biyya Falastiin tana fa'aa amna baatii lama bubbulaa bulaa deeman. Har'a sa'aa takka keessa xayyaarri fuudhee si geessa duuba waan amna baatii lamaa deeman sana. Akkasumatti makiinaa, markaba, xayyaara, waan birootis jechuudha waan namni yaabbatee deemuun. Baaburaas asuma jala naqii. Akkasuma ibidda kanaas namni dur gaara amma ammaallee egaa biyya teenya ni beektanii gaara keessa deemee namni kun haati teenya rakkoo meeqaan tamii walitti qabdee akkasii ibidda kana qabsiifte. Naannoo biyya garii ammoo manuma keessaa ibidda kana qabsiifatan bishaan laga amna sa'aa 2 sa'aa 3 sa'aa 5 faa nama miilaan sa'aa 5 deemee bishaanuma kana waraabbatu jira uummata keenya. Amma immoo alawaaduma nyaata keessa godhan keessaayi bishaan kanaa sichumaa banatan duuba. Kun cuftinuu tola Rabbiin namarratti oole duuba. Ni'imaa Rabbii tana yaadachuun Rabbii tokkicha yaadachuudhaan nama qajeelcha. Rabbi yaadachuunoo qaalii Rabbii akka gootu si godha uummata keenya. Waan tana akka gaariitti amma ammatti isin dubri keenya warri Rabbiin biyya faranjiidhaa hiree isinii godheechi isin geesse kun hoggaa alawaadaa seentanii bishaan bantaniis bismillaa ja'a bana. Eegas yoo alhamdulillah itti aansaa. Yeroo hunda laal bismillaa jettanii bishaan banattan. Eegas yoo lamada hoggaanii fi harka dhiqattan haa ta'u saanaa fi waan adda addaa waan nyaatatti godhatan distii haa ta'u hoggaa irraa dhiitan alhamdulillah ja'a. Shukrii barbaachisa yeroo hunda kan irraanfanne. Kan hin irraanfanne yeroo hunda maaliif waan biyya teenya keessa deemu jiruu fi Afrikaa tana keessatti harka 95% biyyi Afrikaadha haala akkanaa kana jirti. Rakkoo gurguddaa waa'ee bishaanii. Ee wallahi. Ni'imaa shukrii Rabbii galchuu barbaachisa. وَإِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ jaajara keenya. Yoo na galatoonfattan isiniifin dabalaa ja. Ni'imaa birootiin isinii dabala ja. وَلَئِنْ كَفَرْتُمْ ammoo yoo na kafartan na galatoonfachuu baattan إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. Azaabni kiyya akkaan jabaadha. Akhiraa dura addunyaa irratti. Odoo akhiraan keenya addunyumarra jechuudha. Akkasi sirraa baasa. Nama ni'imaa Rabbii bishaan kana kafree bishaan kana akkanuma itti banee warri magaalaa keessa jiru kun bishaan kana lafa dhangalaasee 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 dantaa kan goone deebii ammaas cufu. Maallaqa waa xishoon qabala silaa haala fayyaa hojii kun cufti nu dhorkaadha uummata keenya. Ni'imaa Rabbii kafru. Waan kana isin uummanni keenya dubri keenya warri islaama taatanii gorsa kiyya kana dhageessan cuftinuu akka jabaa ifirraa eegaa. Hin israafinaa. إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ. Rabbiin nama waa israafu, nama waa facaasu hin jaalatu. Hatta odoo bishaan bahar gubbaarra jiraatte bishaan israafu hin jaalatu Rabbiin. Sirraa baasa addunyaa tana gubbaarratti odoonii fi akhiraa hin geenye. Amma Rabbiin ayata irraan tana qara'uudhaaf deemnu kana keessatti ni dinniine. Dinniina guddaadha dinniine. Eenyu warra Rabbiin tola adda addaa ni'imaa adda addaa isaanirra qanani'ee tola Rabbiin isaanirra qanani'e san Rabbuma isaanirra qanani'e sani kafran takkaa'u qaalii isaa didan. Ee wallahi. San dinniine Rabbi saniif dinniine abbaa fedhe haa ta'u jechuudha. Nama Rabbi kafre ta'uus ka'an islaama jee islaamummaa keessatti qaalii Rabbii dide ta'uus cuftinuu ayata kana jala seene ana baana jechuun nurratti haa jiraattu jala keenya. Qur'aanni Rabbii hoggaan ummata tokko ummata dabreef dinniine anaaf dinniinu jira. Illaan ummanni san amata 1442 dura kutanii jiran addunyaarraa. Ka amma jiru eenyu ana. Ano eenyu an Oromoodha. Afaan Oromootiin na himamaa jira. Tanaaf ana baana waan ja'amu gorsa kana akka gaariitti irraa fudhachuun haalaan barbaachisaadha jara keenya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذرني مين لكسي مين ليست والمكذبين إسانوان كجبسيسا أكان جتشو مال قرآن ربي في حديث رسوله. Ni'imaa Rabbiin tola adda addaa Rabbiin isaanirratti oole kana isaanan kijibsiisan. Ulin na'amati lakkunu. Ulin na'amati saahibban qananiidha. Warraanan isaan qananiis. Tola adda addaa isaanirratti ooli. Fayyaa isaanii kennuun, amantaa isaanii kennuun, qura'aana isaanirra buusuun, afaan isaan beekaniin. Biyya adda addaa teessisee akkanatti akka isaan qara'an isaan godhuudhaan warraanan isaanirra qananiisee akkasii wajjin qananiitii kafran kana naafi isaan waliin lakkeessi akkaanan isaan godhu ta'u eegija. Wamahhiluhum yeroo kannii fi qaba qabii fi qaliilan waa xiqquma yeroo kanniif naan jee Rabbi rasuula keenyaaf. Waa xiqquma yeroo kanniif. Eegas booda akkaanan godhu ta'u laali akkaanan isaan itti dagee dhukkee isaanii kaasuudhaa taa'u. Ee wallaahi warra gartee bataraan warra quufe kana anaatiitu siif gayaa abshir jee rasuula keenyaan sharrii hamtuu isaan si yaadanirraa. Qaala saawiyyu saawiyyi inni jee Rabbi rahmataa godhu fi warra tafsiira fassaru. Alma'anaa ma'anaan jee utruknii mee na dhiisi antaqim minhum isaanirraa hin hijaabaa na dhiisi jee naaf isaan walit dhiisi akkaanan isaan godhu ta'u. ولا تشفع لهم إسانف مغنتان دابتني. وهذا من مزيد التعظيم له صلى الله عليه وسلم. قل قدنا قبجا ربي رسولك ينفقنه نمغر سيسا جئدوبا. ومهلهم قبا قبيب يروق قنيب قليلا يروق بابدوتك حما إسان قلنا من يجو عذاب سنجبا. إيه. طيب إن لدينا لال نبرا نجرا نبرا جرا أنكالا جيلچا نبرا جرا جيلچا ni beeytaami. Jiilcha jechuun waan namaan jiilchan jechuudha. Waan namaan sodaachisan. Waan namaan sodaachisan. Wajahiiman ibidda jahannamiin nu bira jiraa jedhe. Addunyaa irrattis jiilcha ni qabna. Kan dhukkee isaanii kaafnee dachii sossoofneeni waan adda addaa isaanirra gannee. Hoggaa isaan du'an ammoo hoggaa isaan du'an azaaba adda addaatiin guyyaa qiyaamaadhaa dhukkee keessa kaafnuun isaanii kaafnuun. San qabnaa jedhuuba. Waxa'aaman nyaataa jira nu bira ammaas. Dhaa ghussatin saahiba hudha nyaata nama hudhu. Ka hoggaa nyaatee bakkuma kokkee tana si didu. Kunuu mataan isaa azaaba. Wa azaaban azaaba aliiman akkaan gartee akkaan nama laalessaa ta'e. Ka shuruuf kaa'u ka qiinqa'u jechuudha. Ka laagaa tana nama gadi hin kunne zaqquum jaaniin jedha. Ka qoree qabu. Ka gartee kokkee tanatti sirraa gadi hin baane jechuudha. Yaa uummata keenya mee nyaanni hoggaa nama hudhe akka inni nama godhu ilaala. Allahu akbar inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Nama meeqaantamii nyaanni hudhee du'anii beeytanii addunyaa tana keessatti. Hanga laagaan isaa fuutura tirfii godhe keessaa biyya akka Afrikaa tan. Laa hawla walaa quwwata. Warra gartee nyaata kana hedduun argan. Foon kana hoggaa harkate irraa turee foon kana fuudhee imalmaanaa wayyeessee kutee kalaagaa isaa gadi hin kunne hoggaa laagaa afaan bal'aadhaami. Afaan bal'aa kanatti darbee akkuma afaan bal'aa kanatti kokkeen isaa tun bal'oodha see hoggaatti gad darbe gasseenteetuma jidduu tana qiq jettee dhaabbatte. Eenyu haa gad dabarsu gaa? Hiiq jaa namni gariin duwida kana keessatuma nama gariin takkitti duwida kana keessatti gad lakkisetti tuffu godhee akka waan gartee qaruuraa gartee kanatti cuqqaalame cuqqaalaan irraa futtuu jettuutti foon guddaan kun keessaa achi futtuu keessaa jira. Garii ichuma didee hafuura olii gad deemu kutee qaajee ajjeesa duuba. Nama hedduutiitu akkanatti addunyaa tana gubbaarraa kute keessaa biyyoottan akka teenyaa tana keessatti. Yawma tarjufu al-ardu wal-jibaalu wadhkur jechuudha jira ma bakka tana dura. Mee dubbadhu yaa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam mee himi ummata kee kanatti himi sodaachisiini yoo ka sodaatan taate. Yawma guyyaa tarjufu sossootu al-ardu dachiin tun wal-jibaalu gaarrinis guyyaa sossoohinsa addaa ka kana hurgufamu jechuudha. Ee wallaahi laal guyyaa sossootu akkaan sossoohinsa jaba maali sossoo'a? Dachiidhaa sossoo'a wal-jibaalu gaara kanaa sossoo'a. Allahu akbar rakkoo guyyaa sanirraa jechuudha. وكانت نتاتي الجبال غاري غرغدان isin agartan kuni kasiiban akka dhukkee takkaa'u daaraa mahiilan laaftu jechuudha. Laaftu. Laaftuu laala akkana akka daqiiqaa laakiyoo daqiiqaa wajjin daqiiqaa yookaan daaraa fi daqiiqaa kamtu irra hurraadha uummata keenya. Daaraadhaatiitu irra hurrooytuudha waan ajaa'ibaa. Daqiiqaa irra daaraatu irra hurraa akkaan hurrooytuudha. Tanaaf daqiiqa daaraadha fassarti ulamaayin teenya waan lallaaftu akkanaa tana daara lallaaf fakkeessiti. Saniin fassaran jechuudha. Ee wallaahi. Laan rakkoo guyyaa saniirraa akka daaraa faffacaatuudha. Gaarri guddaan kun jechuudha. Eega dhagaa gurguddaa kana ta'een booda akkanatti Rabbiin daaraa isii godha wanni takka illee nu naftu. Rakkoo guyyaa saniirraa jechuudha. Odoo guyyaan san isinitti hin dhufne addunyaa tana gubbaa irratti Rabbii keessan sodaadhaadha jedha. Innaa nuti arsalnaa ni ergine yaa bani Aadam yaa ilmaan Aadam ni ergine isin. Ilaykum gama keessanitti rasuulan ergamaadha ergine isin cufa jechuudha. Shaahidan raga bahaa katee alaykum isin irratti. Nama ragaa isin irra bu'u isinitti ergine eenyu? Nabiyyoota jechuudha. Aadam irraa kaasi Nabi Nuuhin ilaa haga rasuula keenya gahutti alayhi salaatu wassalaam ni ergine ergamaadha ergine gama keessanitti. Kamaa arsalnaa akkuma erginetti ilaa Fir'aawna gama Fir'aawna rasuulan ergamaa jechuudha. Akkuma gartee ergamaa erginetti Fir'aawnatti erginetti ummata ammaan nabi Muusaa dura dabree fi kan nabi Muusaa booda dhufullee akkasumatti ergine jee duuba. Facasaa ni dilaawe ni dide Fir'aawnu Fir'aawna الرسول إرجما ربي ديد إرجما ربي ديد فأخذنا نقبن هو فرعون سن أخذا قبنسا وبيلا جبا قبنسا جبا إرجني جدوبا قبنسا جبا قبنسا جبا قبن خنوركا به سوسون دندن يجو هلاك قد طيب akkas goone tanaafuu isin warri gartee nabi Muhammaditti ergame kuni Fir'aawna qaalii nabi Muusaa dideeti akkasitti qabinsa jabaa isa qabne isinis yoo qaalii nabi Muhammad diddan alayhi salaatu wassalaami isin qabna qabinsa keenya jalaa hin baatanii nagaya keeysaniin qaalii waan nabi Muhammad isiniin ju'u godhaadha jechuudha. Dhaamsa dabarse ummata keenya Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Mee isin duuba warri qaalii nabi Muhammadii fi Rabbii diddan kuni fakkeeyfa akkamitti tattaquuna sodaachuudhaaf teeysan? Mee akkamitti sodaachuu teeysan? In kafartum yoo kafartan Rabbii tokkichatti yoo Rabbitti amanuu baattan mee akkamitti amantan? Akkamitti sodaattan? Yawman guyyaa yaj'alu godhu Rabbiin الولدان جولي تتكو شيبا أري شيبا جيتون أري غيا متان ساني الراوي ركو غيا ساني راودو جولين بقدلمان جين الرويتو جدوبا لا لا جرغيني ركو غيا ساني تراي جولين تتكو سلا أري متان يمين ما غني أمتا أفرتمي أولتي نما الراوة إيغا أمتا شنتا مفاد بريبودا أرين تنما دفت guddina irraa jechuudha. Guyyaa qiyaamaa ammoo ijoollee xixiqqoo umriin isii nama guddaan ga'iniitiitu arraawa rakkoo guyyaa saniirra. Assamaa'u samiin jabduun tuni munfaxirun babbaqaytuudha takkaa'u dhodhootuudha bihi rakkoo guyyaa saniitirra. Samiin akka malee jabduudhaa tun uummata keenya. Ta'amna amata 500 geessu furdinni isii tuni. Guyyaa sanni dhodhootii jagartee rakkoo guyyaa saniitirra. Mee isin akkam ta'u teessan duuba? Qasamiin guddoon tun akkana addaan dhodhootu rakkoo guyyaa saniirra. Isin uummanni lallaafaan kun mee akkam ta'u teessan? Kaana tahe wa'aduhu baay'illamni Rabbii mafuulan jechuun argamaa ta'e jechuudha. Argamaa ta'e baay'illamni Rabbii ni argama jechuudha. Wanni takkallee wanni isa dabarsaan jirtu jedha. Inna haadhihi wanni amma asii olitti dubbatame kun tadhkiratun yaadachiisaadha. Takkaa'oo gorsaadha. Gorsaadha. Yaadachiisaa. Barsiisaadha. Faman sha'a namni fedhe ittakhadha haa godhatu ilaa rabbii gama rabbii isaa sabiilan karaa gaarii karaa diriiraa haa deemu jechuudha. Karaa diriiraa haa deemu namni qur'aana kanaan gorfamuu fedhe haa godhatu karaa rabbiitti karaa gorsa kana jala haa deemu jechuudha. Odoonii fi azaabni rabbii kun isan qabanne jechuudha. أيكم مرة دامنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذرني مين لكسي مين ديسي نافيسا ولديسي ديرها ولا ساتاتو والمكذبين سانوان قجبسيسا أكان يجودا قرآن خيافي إرقما خياس ورخ جبسيسا جي ربين أولي النعمة أولي صاحبة النعمة قناني لا ختان جرخينيا سبحان الله رزقين صدار ربي خيسة تنجر كنان صدار ربي خيسة تنجر توني الدورة كو قبدي نمني بطراني نمني متى القبتي هاسوا إسا أولي هاسوا قبدي وانما فليوت نفيس رانديبين kanama kana tuffii keessa humaa takka ittiin fakkaanne nama qabeenya qabu. Tak lamata nama aangoo qabu. Namni aangoo qabus akkas. Maaliif namni waa takka dhaqoru hin jiru ijaa gartee akkasitti fakkaatti. Rabbi isaa ol jiru kana irraanfateeti aangoo qabu tana fayyadamee miskiina gartee nama isa jala jiru kana akka ifiin fedhe godha duuba. Akkuma ifiin fedhetti irra deemamee ilaala. Abbootiin qabeenyaatiis bara wanni takka takka gartee maqmaayisa tokko tokko katabamu jira. Biyyoota miskiina tana keessa beektaa waa hedduu katabamaa jira keenya. Taaksii namni gartee hedduun nam 12 13 fuutu tana keessatti asirra barreessa. Warra tanuma barreessee tana maallaqa gurguratu jira. Maal yaa beektaa taaksii tanarratti namni tujjaarri miskiina kana kanuma maallaqa isaatiin bitatee akka ifiin fedhu godhu isa fakkaattii jira. Dhugaadha dubbiin akkasumatti fakkaatti. Maallaqa immoo ifii qabu kanaan akka waan nama kana hunda bitee gabra godhatee kanuma ifiin fedhe ajajjuutti fakkaata namni gowwaan faan keessaa. Biyyoota akka teenyaa boodatti haftuudhaa ture. Bar nama maallaqa xiqqashuma harkatee bar mataa isaa kana hin dhaqqabdu yaa uummata keenya. Garaa kana dhiibee akka dhalaa ilmoo baatii 8 fi 9 garaa qabduutti. Garaa dhiibee nazaaraa tana kaayyatee ilaal mataa kana samii keessa ol qabee Allah haasoominni haasa'u. Dubbumanni dubbatu yoo agarte ni ajaa'ibda gartee namuma bakka gabruma namni cuftinu isaa bakka gabruma duuba. طيب ومهلهم يرو إسانيف كني قليلا وتقوم إساني كني نابي كان إسان قولوا الدنيا مثلا رتي دارا إسان قولتي فلتي إسان ياكيسا فلتي جانين فلتي إسان ياكيسا مسكينuma mata manke namti de nama me kanta makas god ka ana je ya ummata keenya ana namni je wallahi rabbi tokkicha male ilmi nama ana jennaan kute wallahi wa billah anaan tun nama cabsi anaan wallahi nama cabsi inna ladayna nubiratti jira ankaalan jiilchaadha nubira jira jiilcha waan jiilchaniin jechu waan jiilchaniitiitu nubira jira وجحيما إبدا جهنميتيتو أما اللي نبرجر أينو ورغرتي كان قوفي ونتيف جيتو ورقوفي أجايبتي خناف جيل كاداتيتو في عذاباتيتو نبرجر أجي وطعاما نياتا نبرجر أماس نياتا أجاوة قريقبو ذا غصة صاحبة هدى خنما هدو خنما قدين كن أوليسين ديبني قوكمتنا غبارتاو kunummaanuu azaaba mataan isaa jira ta'e. Kana gubbaarraan wa azaaban azaaba aliiman akkaan nama laaleysuutiitu isaaniif jira. Azaaba akkaan nama laaleysuutiitu isaaniif jira. Yawma guyyaa san yaadadhaa mee yaa bani Aadam mee yaadadhaa yawma guyyaa tarjufu sossootu al-ardu dachiin tun akkaan sossootu waljibaalu gaarriinis bakka jiru akkana sossoowu. Oggaa sossoon boodoo akkam ta'an وكانت نتاتي الجبال غاري تاتي كثيبا دارا مهيلا لافتو دارا قلافتو لاجو هرويتو يجو دارا كسيتاتي. إنا نتي أرسلنا أن إرجن إليكم كما خيسنني إرجن رسولا إرجما إرجن إرجما كم شاهد الرقباء قرقابو عليكم إسنرت مال إسن جيسو خيس جيسو إسن جيسو رت رقا خيسن ربو. تناف أمة خين نبيوتي نما أندورا دبرته هم دينو أمة إساني رت رقابات اتجيسني جاني نخاد الأمة نساني أجايب بني آدم كنتو ويخادو قدتا نتين جيسني يا ربي جاني كادن هيا نما كم دبتوكو كنما توكو خادو خا كم جتامي ملالا نما كم دبتوكو بكينيا تكانم كم كودن نم tokko aboo ani sini geesse laa nutti hin geessine bakka takkaa nama jiru. Ayi aboo meef deebiiti itti geessuuf itti geessuu dhaba kee if qoradhu jechumaan dhufaa bara. Nama 10,000 wanni namtichi kun jiru dhugaa mitii yoo siin jaan. Ayi ajaa'iba gaa namni 10,000 gaa dhugaadha gaa nama 10,000 dilli kun gartee hin geessine dhugaa jedhanii waan najaa waan birooti. Akkana qaadan. Hoggaasanii yaa Rabbi itti geesse jaan nabiyyiin isaanitti ergame. نبي نوح رأي لغاي قال لك كيلو تنجيسين جاء من نساني أوريدي أبو رجع في ذات دو جاء ربي نسوما بيهو نما مين رجع ربي رجع في ذات نما رجع سيبو مال أتي تجيسو غير وقاسن ربي أفان قاي سبحانه وتعالى يا ربي غير رجعان كي نبي محمد في عليه الصلاة والسلام أمة إساتي هاي بو بر نبي محمد سيبو دا أمته كوما ميك أنتم تايد فيبر هاي akkamitti beekee amata ati zamana amata 1000 dura jirtu akkamiin ragaa sii ba'uu danda'a? Ni hin uumamne. Inni nu uumameetu addunyaarraa hin jiru akkamiin ragaa sii ba'uu danda'a? Laal. Goytaa kiyya. Qur'aana kee keessatti dhageeti qur'aana keessan hin gartee ragaa naa ba'a jeeni duuba jaani nabiyyicha rabbii sana. Na'am. Akkasii yoo akkas taate gaa dhugaa. Qur'aana keessatti hunoo bakka akkana akkanatti suuratu Nuux. سورة نوح يقولون بن يا قويتاني مال يجو إنا أرسلنا نوحا إلى قومه جتت أن أنذر قومك من قبل أن يأتي يوم عذاب أليم كنو نتنبنو نيرجن كما قصة إساء أن أنذر دنيني في قومك قصتاتي من قبل درة أن يأتي يوم سانة رفودان درة عذاب أليم عذاب نكا نمر عليه ساتي كنو تقنجد قال نجي نبي نوح يا قوم يا قصتو إني أني لكم سنيف نذير مبين دنينا فقالاتي أن اعبدوا الله ربي جبرادا واتقوه ربي صدادا وأطيعون تولينا جادا أقنا جتي قرأ القرآن خيخيس الدبتي خناني قرتي رقانا بان جانجي أركتي جانجي ربي قرأ جرخي يقنا جاكم جتن قاسي هاي أقنا جاكم جتن قرأ القرآنات رقاسي ربي مال دي بسري أتشك الجانجي تناف شاهدا عليكم يجي كما أرسلنا أكما إرجنتي إلى فرعون كما فرعون رسولا إرجما فعصى ندد فرعون ندد الرسول إرجما ربي نبي موسى عليه الصلاة والسلام ندد فأخذنا نقمنه هو فرعون سني في ورانا إساتو أخذا قبنسة وبيلا جبا قبنسة جبا إسان قبنه يجي فكيف ما كمتي تتقون صداتن بو إن كفرتم يوكا كفرتن تاتن يوما قيا يجعل قر ربين الولدان جوليت إتكو شيبا أرضي قر متى إساني أرضي يرخين يا حتى من قدون أرمو لهم الدنيا تنقو بارتي وأنا جايبا جد أرضينتون أمري لا نمتن باتو جد هرار يادة نمي الدمات waan akkana akkanaa kanaatiitu arrii namaan facaasaa jettira waan ajaa'ibaa dhugaadha dubbiin sayyaaboo. Wanni sadii mallattoo dullumaa irraa miti jedhan Waa sadii qabaachuun mallattoo dullumaatii miti namni sanni dulloome jechuu irratti namaan qajeelchituu jedha. Sadeen irraa takka arriidha jechuudha. Arrii ijoolleen ammaan tanaa uummata keenya ijoollee umriin isii amata 17 18 amata 20tiitu rifeensi isii kun irra guddaan arrii. Takka arrii talamadaa ta'u ilkeedhaa jedha. Ilkeen dhukkubni adda addaa dhukkuba faalii jaan kana dhukkuba gartee goflaa jedhaniin kana namarra yaasa. Mallattoo dullumarraa miti. Sadaffaan moluudha jedhan. Moluu. Moluun tunis mallattoo gartee dullumarraa miti. Egaa namni gaafata 40 bira kidabre yoo molaawe sangaatee mallattoo dullumaati. Gariin ammoo waan akkana daliilifata. Kun aboo bara manguddoon akkana jette hayi ani yoomiin dulloome umriin tiyya hangas nan geenye hedduu namni kun dulluma tana biyya Afrikaa tana keessatti dulluma waan jaaman tana akka malee firaachi fageessaa bu'a. As-samaa'u samiin tuni munfaxirun babbaqaytuudha dhodhootuudha bihii rakkoo guyyaa saniirraa jechuudha. Bihii jechuun rakkoo guyyaa saniitirraa samiin tun akka malee dhodhooti jedhe. Kaana tehe wa'aduhu baay'ilamni rabbii mafcuulan dalagamaa. Dalagamaa ta'e jechuun argamaa ta'e jechuun akkuma rabbiin jeefi yeroo rabbiin geessan akkuma rabbiin amma quraana kana keessa dubbatetti. Ka wanni takka jijjiiraan qabne jara keenya wallaahi wabillahi. Inna haadhihi wanni amma dubbatame kuni tadhkiratun gorsaa yaadachiisaadha. Faman sha'a namni fedhe ittakhadha godhachuu ilaa rabbihi gama rabbii isaa sabiilan karaa rabbii isaa seenee qaalii rabbii namni gartee godhuu fedhe haa godhatu jechuudha jara keenya. Haa seenu karaa iimaanatti isa geessu qaalii rabbii godhuutti isa geessu. Falasbaabu muyassara asbaaba godhachuun laaftuudha gaa nama rabbiin laaffiseef. Gartee walgaradu alhaddu faayidaan kaasuudha rabbiin akkana jechuun kun kaasuudha. Alal iimaani rabbitti amanuu وطاعة الله عز وجل قال ربي قولوا ركاسو وترغيب خجل كسودة في الأعمال الصالحة دلقا غاري قدلقا سنتي غرتي خجل كسودة أقول قايتهم جيجيك. طيب أنتم مرة.